Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys, akkam jirtu? Nagaa keessaniif fayyaadha. Ibsuudha. Anabseedha. Warroonni haaroo keenya taatan channel keenya baroota nuti subscribe godhuun ta'ee isin jenna. Deebinee viidiyoo biraatiin dhufnee jirra. Irraan tanas vlog isin waraabuuf deemna. Yaa, shop yeroo hedduu Instagram irra ilaalu tokko jira. Shop sanarra qaaman deemuu deema. Huccuu takkaan jaaladhe, yoo akkuma jaaladhe san jiraatte ni fudhannaa. Shopiinis yoo inni bareeda ta'e ittuma fufee kana booda shop kiyya kan uffata achi godhadha jechuudha. Waan gisee hedduu dallaa deddeebistee ilaaltu guyyaa guyyaa jechuuni. Inni gaafadhaa. Ni gaafatti, delivery gaafatti. Garuu ammoo isiin amala jechuun yoo waan sana amala isii keessatti waan mana fidaniif hin feetu, yoo yookaan irra xiqqaatte jechuun yookaan irra guddatte jechuun. Yaa, ammas deebisaadha. BTC. Ammas fida jechuun delivery kafalta. Sanii galee delivery samaa kafallu san hundarra irraa yoo uumaan deemnee ilaalle. Miilumaan dhaqanii akkasii fuulli gaarii jechuudhaaf deemaa jirra inshaallah. Gisee dheene isin garsiisnaa. Hedduu kan hedduu gootu jirra hin beeku haala kan bas akkanumattuu kunoo akkuma isin silkii ol qabnee silkuma bakka ol qabnee record viidiyoo godhuun nu jabaatu jirti. Wallah, harki nu ulfaatee. Namni jechuun. YouTube irraa akka malee manneen ni jirra. So ammaan tana Badu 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 badu, what is badu? Hin badina. Inshaallah deebinee dhufnee jirra. Kana booda vlog illee suuraa arma keessa gabbaanus waanta waliin jirra isin jenna. Turtii gaarii nu waliin. Bakka kanatti halkan takkanaaf ibsaan osoo deemu jirru, bakka kanatti yaadannoo guddaa qabna. Maali mee ittiin? Maali ayyeetti miree? Maali ree? Karaan kun dura asii maqaa muula deebi'ee karaan bakka kana dabarree asii moosaa asii miti keessa dhoga. Fuuldura isaanitti. Ayee, bakka kanatti hiriyuma kana ayyee waa hundaaf. Kanatti osoo obseen silkii gad deebisi. Aboo, silkii gad deebisi. Ee, akkas cufme. Waan kana cufuuf gaariidha. Aboo, silkii ta'ee dhiisi anumaan jette. Haya, garan laala. Waan jaan ishee. Ayyee. Silkii ta'ee dhiisi osoo sobaan siin jiruuti. Guyyaa guyyaa waan takka takka gisee namni sitti himu. Mee asumaan dhaamsa dabarsa. Dhaamsa namaa miti, namaa miti. Gaaf gaaf keessattuu gaafa jaartiin ta'e cidhaan qaama keenya tokko gartee agartanii waa isinitti himtu fudhachuu qabdanii. Maali jennaani, waan namni guddaan yookaan immoo ummaan ta'e yookaan immoo jaartiin ta'e waan isaan si himan, waan isaan keessaa bahuu dide takka dhiisi, waan akka nama akka gaafsi jiru waan sanniisuu qabdu. Kan obseen silkii dhiisi, silkii dhiisi ni dide. Makiinaa osoo ooftu silkiin Mana biraa baanee makiinaan oofu jira, osoo oofu jiru keessattuu ni beektan. Makiinaan teenya biyya kanatti harka mirgaarra marii bitaadha maarshiini. Marii mirgarra jirti. Osoo akka deemu jiru silkiin adda walamtee ol baasee. Ammas sumirraan butin. Haloo jee akkattiin deemu jira. Bakka kanaa dhufee homa haf silkii godhuu arge. Anillee ngaa na keessa jirtii miti, amma duraan harka walamtee turte. Qaqqabeetiin jira duraanuu. Haf gisee inni godhu hafiin as godhe as dubatti gogog godhee asin duba isaan darbee. Amma eenyu qabee irraa danda'are? Afti. Jam hamaa keessa turre bakka kanatti kun ura asuma bakka wallah wallah. Jam hamaa keessa turre gabbeetiin dhaabiseen joorseen ol gadi gaawas laan gabbee irra deemu keessa. Mee mucaani ka fudhate, guys, ka fudhate suuta deemu laal, akka bilbila irraa butuuf ka'e sanatti iyyuu hin deemu ni jira miila akka nama walk yoo akkami nama keessa wajjin deddeemta, walk akkas deemu jira. So nama akkasii sun maal of keessaa qaba? Namni sun maal abdateeti Isa akkas qofaa suuta qofaa osoo hin ta'in nama wajji waan jiru. Yaa, sana malallee San booda achumaas bakki isiitti gabbuu obsee harkaa isii naqabdi. Maybe ablee qaba, maybe waa hedduu of keessaa qabaachuu faamani. So Akkasii gisee nan gabbee sila kan inni fuula isa ol qixxeessu obseen bira na dabarsite. Wal qixxeessuu deemu obsee wareegama kaffaltee daawwatu. Akkasitti dabarree saniifu gisee nam tokko tokko waan kanan godhin siin jee waan san dhiisuun bareedaadha. Karaa mana. Keessattuu biyya Naayiroobii fatti akka malee hattuun sirkuma harkaa butti malee gisee jaam jiru waan bira sun wallaa Isa safara keenya safara. Akkasii dhaamsa, kunis dhaamsa waan irraa baratan jeedhe. Wanta kan naan galle, wanni sun maal yoo jettanii, namni akka ibsaa kunini maa akka nama dhungachaa oola dhibifme. Waan jaalatuu fi. Jaalal jechuun maali mesiif? Jaalala jechuun biddeena ho'aa ganama irraa muranii eela irraa fi suphootti itti naqatanii nyaatan jechuudha. Guyyuu moo? Egaa. Safara kan baratu safara kana garuu waa. Mana barbaada nama akkana nama argatti. Ammoo namni kun hin galu. Waay, maaliif hin galle? Hojii mataa jabaatan fedhu inni Oromoo keessa fi. No, ati. Beektaa na ajajnaani numaan ajajama wanna itti nama social media irra baatee YouTube irra baatee siin hin dhageessu jettuuf akkana ajaja kan kee hin guunne takka fakkaatti si galee. Jecha kiyya waan ni jaalatti ture xaraba kana wajjin sin jiru alaala baatee jiraachuu ni beektu ture amma immoo eegaa dhuftee Wallaa ammas numaan fedha. Numaan hawaasa fedha. walitti daggalte kana keessaa bahuun feetu saniif. Gartanii? Numaan fedha garuu nama wal arguun nu ulfaatti kan guyyuu ibsa hojiin oolan sanii galaa mere sanii galaa miikaa sanii galaa miikaa akkas akkas bakka baay'ee jedhi. Turtii gaarii. Hussein. Akka saniin na deema jee. Gandi kana fakkaata. Makiinaa qaqqaalii jira. Taa'uun akkana Keenyaan takka isin daawwachiisne tun beeknu. Magaalaan Keeniyaa Naayiroobiin tana fakkaatti. Adduu bareedu. Tana fakkaatteedha bara. Green wallaahi. Akka malee bareedduudha. Waan magaalaa keessaa miti amma tun. Isteeta. Irraa fagoodha jechuudha bakka namni jireenya jiraatu. Bakka namni irraa jireenya Babbareeda manni as jiru wow wallaahi. Barandaa irraa bakka teessee waa itti nyaachuu dandeessu bakka qilleensa itti fudhachuu dandeessu akka akkasii qaba wallaahi. Kuni Naayiroobii keessaa Keelee jaama. Keelee Shawaa jechuun gaa Shawaan tun ni beektanii baree maqaa Oromoo na fakkaatti. Lafa Oromoo ta'uun ooltu. Hedduu bareedduudha green Oromiyaa fakkaatti. Teessoon hangafa jeen Oromiyaa. Atammaan tan shawaa maal jechuu Jecha kiyya Oromoo jechuudha. Akka Wow, Allah fooqitan gubbaa laalamee rabbi sodaadha Amma bakki buildingii nuti Oromooti. Beeba asin na galchuu qabda dhugaa. Asi galuu qabda. Nuti Oromooti. Shawaa. Sarara keenya eega manaa baane yoo xiqqaadhee daqiiqaa 30 deemnee jirra. Numa yaana. Wanni tun wayi waan attuuti ibsa. Karattii gaaf tokko amma dura Obseen surprise godha jedheen jira keenya maddoota xiyyaan isinii hima. Gaaf sanii iPhone 18 akka malee 10 qofaa jira 2019 keessa 18 10 fi 10 takkaa jira. 10 10 takkaa jira na fakkaata. Kana Obseen Bilbilli si jalaatamee. Obseedhaan surprise godha jedheetiin gaaf sanii isiin dalagaa dalayte. Gisee nan dhage silkiin si tokko gisee iddoo wal bakka afur taa'e silkiin si rakkina qabdi hin dhageessistu. Gaafa isiin lafa fuutu qofa dhageessisti. Xiqqoo rakkina qabdi silkiin. Gubadheetiin gaafa irratti sana irra jira surprise godha jee. Naaf saayiba kiyya. Naaf saayiba kiyya inni beekaa taa'uun dhayine beektaa silkii online irratti argee. Saayibni kan kennu. Kiyyaadha gaafa sana kiyyaadha kiyyaa jira. Fuudheemne naaf kiyyaan gisee deemu achi deenu mucaa taaksii tokko wajjini. Gurbaani warri online waa gurguru kun silkiidhaan nu yaamee magaalaa keessa nu geesse. Bakki isaan bakka akka takka jaam takka taa'an waan keessa amma sirriitti hin beeku tolchee bakka wanni kana maarree ambaasaadara bakka gurgura achuma. Bakka san gisee deenu zirziriyoon isin hime hoblaan dhumtan. Adda babaasee keessoo isin hime wallaahi hoblaan dhumtan. Hanga sun namni ni nyaata. Sanuu maallaqaan hin qabu ture harkaa. Maallaqa madhiseetiin bee. Innaa jarjaruu keessanan amala kiyya keessatti waan takka isin argatan dafee furuun fadha jarjara. Dhaqee bakka san waan san waan godhuun fadha. Jarjara kiyya keessa dabreetiin kiyyaalleen kompiitaraan bitadhanii olleenne. Haa dhiisi kompiitaraati fidinaaf silkii sana fuudhee deemaa jeeni. Kan 15 gurba kanneenee. Gurbaan harka duuba kaayatu as baasa. Harka duuba kaayatu as baasa. SIM cardii teenya itti kaawwatu itti dhiista isaa malee. SIM cardii teenya itti kaawwatu itti dhiista isaa malee. Boodarra saayimni kan 15 itti kannee. Egaa silkii irraa fudhate. Giseen silkii achi deemee ittiin kaajoo wanti dhaqa. Wallaahi dhaqa. Ee tanama mastaawaa saampiliidhaaf fidan san jechuudha. Dhaqa wanti. Akkasitti 15,000 wareegama goonee naaf saamni kiyyaan gaafsan biraa galle. Giseen dhufu gaa obseedhaan itti akkumaan jeetti muka. Duraan wayi surprise wayi jeetti maddeere. Akkasi mudannoo karaa tarafaa qabna. Ammallee akkasii ta'uun ol teettee shakkite obseen. Waan san beektu tana sodaatte. Ammas eeriyaan ni Laafii kana kana bareeda laala wayi silaatti dabartee. Taawwan dabartee wayi silaatti dabartee. Keelleshaa dabartee sammuu dalaafiin talle. Akka isaniifi. Okay, akkasii guys. Hordofa bakka hattuu rabbi nu geesseen bakkuma gaarii rabbi haa godhu. Guys kun Lavington shopping mallii asii. Lavington mallii ammaan tan dhufne as geenye jirra. Biyya kanaati. Okay, thank you, thank you, thank you. Tun waan aadaa biyya kanaati ilaala. Asitti argamti wanni hundinuu. Jiko. Nitafanyia 800. Mbili. Mbili iko hivyo. Mbona ni hivi? Bei mzuri. Qaaliidha. Hiriyaan kun guututti sasaati. Waan kanaatti gurgurama jechuudha. Kana qofaatti gurgurama. Waan aadaa qofa, bineensota, waan qulfiitti kaa'atan, wantoota adda addaa faaya manaatiif ta'anii. Amma kun warra biyya kanaati, ilaala. Masaawota akkana gurri isaanii dheeraadha, maamaanii isaan fa'aadha. Faaya manaatiif hedduu bareeda. 800. Mentariidha. Guys, dhaynee no dhufnee giifti dureetti deemaa jirti. Eessa? Kana moo? Ni bareeda gandi wallah. Ni suphuu akka malee bareeda gandoonni mooliin. Eh? 23. Number 23. Meeqam? Kun number meeqa? Ayya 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 ayya. Gaafa ijoollee dhalee asiin dhufee waan kana bitadha. Beekadha. Hin jiru, jarri akkumaan isan hin jedhe, akkumaan ani shakke, jarri hattuu ta'uu dhabanii. Ni galla haa bakka. Hin gallaan jee. Dubbadhu, kan gallame. Hin jiran ka online irra katabne kun hin deebisu. Gaameme. Shooppiin tuni taattuu ta'uu ooltu dhugumatti warra online irra waa gumaatu wanti isaanii. Haya amma. Ol baanee bakki isaan jiran hunda bira geenyee dawwallee fi Googilii silkiin kaasan gubbaallee googilii ilaallee. ilaallee warri hattuu ta'uu isaanii ofirraa hubannee jechuudha. Shooppiin tana laala. Shooppiin tana barbaanne dhabne gaa. Amma akkam gonaree? Ol manatti hafne delivery gaa isaan ammaa. Haa, hin feenu delivery, hattuudha uummanni. Waan biraa fa'aa keessa kaaniif duun oolan garuu. Hin galla haa bakka amma. Aboo namoota jala deemee barbaanni tana jala barbaanni. Guys, safarri kana fakkaataa firraa dhabneeti dachaa hojjirra. Guys, akkuma reefu shakkinee turre, gisee deemnee deemnu hanga isaan location argee deemnee gisee bira geenyee location ilaallee silkii dawwalluuf hin kaasanii, text godhuuf hin deebisanii. Maaliif amma eegas booda giseen jala seenee Instagram isaanii sirrii ilaalu, jalqaba kafalii san booda delivery goona ja'a. So shooppiin qaba, bakka isaan naan jala deemee listii keessa barbaadee dhabee, warra mall gisee yeroo gisee ol seentu yoo gubbarra shoppingiin jiraatte, manni shoppingii yoo jiraatte, manni shooppii yoo jiraatte, shooppii sanii maqaa barreeffama keessatti laalee maqaan isaanii keessa hin jirtu. Akkasitti deebi'aa jirra. Wanni kun hin jirtu. Wanni onlineatti gurguramtu irra guddaan yoo official waan ta'e, aappii bakka gurguddaa, warroota peejii gurguddoo qabu, warra beekamaa ta'e malee kaan akka hattuu taate hubachaa jirra jechuudha. Adda naa baateen. Maal jettame, wanni sirratti ta'e kun amma maali mee? Mee immoo gochi sirra raawwatame kana kam? Gocha suukanneessaa. Eh? Gocha suukanneessaa, wallahi dhaaqana hin nyaanne bara. Gochuu tana jettee. Jechoonni jiraame bakka shakkii kan barsan qofaan miti jechuudha. Uffata babbareedaa gadhiisan. Yaa bakka achi dhufa uffata babbareedaa qaban jedhee. Uffata babbareedaa qabatee jedheetu baay'ee dhufe. Kanan na galchan kunoo haala Amma malli maali? Akkuma duraanitti deebi'e. Amma booda online irraa argee huccuu kan deemaa jiran deema. Fudhattanii? Maal fidan ganatti fufa. Kanatti fufa ka waan goonu ni ilaalla, kana booda maal goonu? Maali mee planii hojjetu? Waa takka ani plan hin qabu. Mana galuu malee ani dadhabee hin jira. Akka mana galtee Eh? mana galtee. Mana galee moo? San giseen galee ni magaa ammaa miti. Haya, nagaatti bas. The past few months since her installation as governor had been overwhelming because she did not have CCs. Police officer is among the 5 people arrested by.